nagee rabbi isin gaafachuun irraanfanne warri rafa Oromooti firrii badhaban warri laftii badhaatuun waa cufam uumamaan qabdu warri laftii magariituun tun cuftiti yaja'u tokkoo fi lamaa miti garuu lafti tun abbaa lamaan qabdu abbuma tokko qabdi jechuudha. Abbuma tokko qabdi. Ilmi namaa abbaa lama qabaachuu hin danda'u abbaas tokkuma qaba biyyaas takkuma qaba jechuudha. Biitti takka itti dhalatteef takka ammoo ta guyyaa keessa dhaliyaasii argattu jechuudha. Itti dhuftee malee itti hin dhalanne garii immoo itti dhalatte. Oromiyaa itti dhalanne ta keessa jirru tana itti dhufne haga feenee itti dhufne akka Oromiyaa nuun taatu jechuudha. Oromiyaan biyya handhurti teenyatti awwaalamtee jechuudha. Amma yaa'iin Oromiyaa irratti warroottan ollaatiin ka'aa jirtu tun social medias tahee extreme mediaalee isaaniitis warra akka afmer media kaja'u yookaan galbeed media erer media kaja'u irratti gaazexeessitoonni isaanii warra Soomaalii jechuudha warra Ogaadeen jibbanna daangaa hin qabne facaasaa jiranii Oromoo irratti duula guddaa kaasaa jiran lola Oromoo irraa labsaa jiranii jechuudha. Laata isaan baasaa yoo enne isaan hin baasu maaliif jennaan namni seenaa dabrerraa waan barre taba ufurraa hin baruu jechuudha. Ummata kana sammuun isaanii sirrii dalee dunatti hin fakkaatu. Gaafa biyya takka turan biyya Soomaaliyaa ittuu tagartee United taate mootummaa tokkoon bultu ta'arra akka qircaatti adda caccabxee namu carqii fi fedha alaabaa qoodhatee deemu tan odoon tahin gaafa biyya guddoo turan mootummaa tokko jala turanuu gaafa humna Raashiyaatiin deeggaraman hawaashii gad inumaa yeroo san hadaamaa dabalatanii haga mojootti maappii tolfatanii lafti tun lafa teenyaa jedhanii seenan. Hoggaa seenan ammoo akkamitti akka bahaniis if beekan jechuudha. Maaliif warri gaafas lolees akkam akka isaan godhani beekaa jechuudha. Silaa Oromoo tuttuquu baatanii gaariidha. Maaliif Oromoon dhugaa rabbii irraa hin dhaladheef hin jedhu ummanni Oromoo ummata silaa DNA isaa barbaadee namni cufti nuti Oromoodha jee ittiin dhaadatudha. Ummata mirga namaa kabaju, ummata namooma kabaju, ummata nama wajji jiraatu, ummata nama waliin jiraachuu beeku jechuudha. Ummata biyya ollaatis yoo dhaqe akka nama biyya san dhaqee jiraatu, bakka dhaqee cufa tiyyan jedhu, waan arkee cufa kiyyan jedhu. Ani biyya tana dhufee dhalattuu citizen biyya tokko fudhatus biyya kanarraa hin dhufee citizenaan qaba garuu mirguma ummanni biyyaa qabuun qabaa je'ee laala. Hoggaa biyya ollaa dhaqees biitti tun tiyyaan jedhu. Oromoon amma biyyoota ollaa keessatti waa hedduu kakileem gootu silaanii qabdi. Garuu ladid bii jedhanii dhiisanii haga ifii qabanirra waan ni godhaa jiranii jechuudha. Amma gurbaa erer media yoo laaltan erer jechuun erer gootaati gaa erer gootaa erer media je'ee Oromoon lafa teenya cinaasan dirree dhawaa baabbilee faafam funyaan biiraa cufa weerartee je'e. Gaafa dur nuti ummanni Soomaalii je'e Adal Kingdom gaafa turree adal nuti afari beena seenaa san keessaa illee qabanii achi seenaa adal hatan jechuudha. Gaafa nuti Adal Kingdom turre warri Tigraay Aksum turan warri Amaaraa ammoo Laallibalaa Kingdom jedhan jecha isaati. Ummanni Oromoo biyya tana turree huje jaarraa 13ffaa weeraraan biyya tana dhufee je isin gaafas lafa baqeexee hodhaa turtanii gaafa Oromoon dhufee isin cufa weeraree kiisha tokko keessa isin qabee isin hidheechi isin kaayu eessa turtan lafa baqeexee hodhaa turtammoo raftaniiti anesteeziyaa dirattaniiti hadooddanii ciiftammoo eessa turtanii jechuun hin barbaada. Ummanni Oromoodha gaafa Afrikaa kana keessatti abbaa isaa irraa ka'ee lakkaawwatee haga Aadamii galaa jechuudha. Ummanni kun yoo lakkaawwatan bakka fagoon dhaqan namuu seenaa wal beeka. Tanaaf amma wanni Oromoo irratti isaan lola labsu jiran warri biyyoolessa Ogaadeen taanaan koominitiin isaanii kanaanna walandan jiran ibsa baasan ministeerri fayyaa magaalaa Jijjigaa jiru
ibsa baasuudhaan biyya namaa fudhachuun hin danda'amu. Maaliif gaafa akka namaa jirtan ka ganda gamaa jirtan uumaan godhee jechuun hin barbaada. Ibsa baasuun gaariidha. Gaafiin qaba garuu warra Ogaadeen ONLF arra qabaa nagadhiisaa jettuu takhalee gaafa rakkatanii hogganoonni isaanii kaan Keeniyaa qabame kaan Somaalilaandi qabame bakka adda addaatti wali guurree anummaan tunfaan wali finnee meekaa wal fakkaattu qabna hin sodaatina jabaadha jennee akka nama gartee baala du'u jiru bishaan jala naqu tokko bishaan jala naqaa turree jechuudha. Galatan beekanii jechuu barbaadeeti. Bara 94 gaafa mootummaan naannoo Oromiyaa hajoo gaafa Sopiidoon gaafas bittilamteetun naannawni jijjigoo lafa Oromooti haga magaalaa teessan qabri dahar momaali jaarrattanii magaalaa taatanu yeroodhaaf itti dhimma baha gaafa ja'ameen san addi bilisummaa Oromoo jijjiga keessa waajjira qabaachaa ture. Gaafas maa mormiin addi biyya oloysa Ogaadeen lakki laftituun lafa Somaaliiti maaliif hin je'in. Tanaaf uummata Oromoo fi kaaftanii akka lafa jijjigaatirraa isin buqqaasuu hin godhina. Kana ifa wali himna. Maaliif jennaan sabni tokko hanga waan tokko obsa qaba. Hanga irra dabrus qaba jechuudha. Namni tokko akka Oromoo yoo na kabaje akka abalummaa isaanii kabaja. Akka Oromoo yoo kabajaa naan qabaanne sababaan kabajuuf hin qabu jechuudha. Odoo inni na xiqqeessu, odoo inni na sablisu shururuun je'uunii jechuu barbaadeeti jechuudha. Okay. Oromoon arra isaan tuffatan tun bara 77 ka qabee ilaa hargeysa jala seenee isaan garafe eenyu faadha? Abdiisaa Agaafaadha jechuudha. Kana seenaa tana qaceelloo beeti Soomaaliin. Qaceelloo beeti. Qaceelloo beekan. Gaafa Afrikaa keessatti humna jabduu turte. Sanuu haga Hawaash dhiisi Dirree Dhawaa keessa akkamitti kabaataniif beeytanii jechuudha. Nama isaan hin beeyne biratti haasaawanii. Oromoon yoo lafa isaatti itti dhufte yoo qabeenya isaatti itti dhufte hammeenyaa yoo itti dhufte waan si godhu ni beeka. Garuu gaaroominaa yoo itti dhufte sheer godhu Oromoon. Akka faranjiin lataas sheer jettu kanatti sheer godhanii jechuudha. Maayin jedhanii ifi gertee if qolan ta'u Oromoon. Oromoon ifiifis nyaatee namaas nyaachisuu barbaada jechuudha. Kalamadaa naannawa Dirree Dhawaatti irratti wanni deemu jiru. Dirreen Dhawaa lafa Oromooti. Soomaalii waa takka irraan qabdu. Wajji jiraanna waliin jiraanna. Odoon Dirree Dhawaa lafa isaa jettanuu Jabuutii hin dhabinaayii jechuun hin barbaada anjara kanaan. Dura odoo Dirree Dhawaa quba hin laanne duratti Toomii gurbaa warra Koodivuwaaq ka Jabuutii kana qubta akkatti isin dhaabu jiru. Deemaatii sanii furmaata kannaa. Dirreen Dhawaa abba qabdi. Gaafa itti dhuftan abbaan akka itti firraa isin deebisu beekaa jechuudha. Okay? Rifarandama gaggeeffachuu qabneettanii naannawa Afar irraa waraansilleen isin ari'ee cufarraa fiddanii Dirree Dhawaa qubsiiftan. Dirree Dhawaa keessatti rifarandamni ta'uun jiru. Biyya ifiit irratti namni rifarandama gadi hin geessu. Magaalaa Ameerikaa dhufee bakka takkatti hooniin an uummata heddumminaan qubadde lakki gandi kun kiyyaatii lafa Oromooti rifarandamaan gaggeessan jiru. Akka biitisan jirtu jiraattaa jechuudha. Tanaaf wanni Dirree Dhawaa kun waan agartuu ijaati. Dirreen Dhawaa kara tokkoon kililii 5 jala bultii jiran, kara tokkoon kililii maarii jala bultii jiran. Mootummaan naannoo Oromiyaa jedhan yoo jiraate namni tokko jiraate qofaaf miti. Jiraatee jireenya isaa agarsiisu yoo barbaade waan Dirree Dhawaa qoosatti ilaalina. Amma itti gaafatamaan paartii Biltsiginnaa Dirree Dhawaatii fi namichi damee tikaa elekshinii dhufurratti akka hayyuun Oromoo tokko yookaan dargaggeessi Oromoo yookaan beekaan Oromoo tokko filmaataaf hin dhiyaanne irratti waan ni goonaa jiran. Kan Oromoon isinirra baree jira. You know what? Ifiija ana dhabaayyetti Oromoon. Siifi waa godhaa ifiija ina dhabiyetti. Nan tuttuqinii jechuudha. Okay? Quufni isin hin danda'u isin. Wal beeynaas waliin guddannees wal keessa jiraannees jechuudha. Yoo ta'a isin hin jedhin teessan quufni isin hin danda'u. Yoo ammoo namni xiqqoomee wal qusanna jee isin dura deeme sodaa seetanii nama jala oriitanii jechuudha. So wanni amma taphatamaa jiru kun ibiddaan taphachaa jirtan. Guutummatti lola labsaa jirtan Oromoo irratti. Lola labsaa jirtan. Tokko immaa kalee lafti teenya haga shawaati jee. Ganda jirtu shima lafitti yaaminiin siin jaan. Oromoon lafa isaatirra qoosaan beeku. Lafa isaatirratti. Seenaa sobaa asoosama sobaa ka qabattanii deemtaniin
إيه أحمد قرين صومالي لخير تاني سوينا خو صباح ناس ليسا سينا أحمد قرين تيس أحمد بتاعتها قبوه في تيسي يتشودا قبوه في تيسي أحمد قرين إسن أحمد قرين التاني مقدشو خيستي سيدا أبتاني خيسن كن ilmo oromtich afran qalloto usin dagatina lola san keessatis gosti somali tam akka qooda fudhatte seenaa irraa barree jirraa jechuudha gootummaa isaa garraan galtanii biyya teessanitti keenya ittanii labsitan goota namaa hatu takka geessan lafa namaatis hatu takka geessan isinii fi warri habashaa kakaabaa kun garaagarummaan qabdan lafa namaa hatu irratti kileem godhuu irratti seenaa goota namaa hatu irratti qabeenya namaa hatu irra garaagarummaa tokkoon qabdanii jechuudha okay تناف أكنوما وجاني إبسا بافتني مرات ملا لفتي أورموتا كتار كترين جرتو بابليس تيساني ميتي فافاميس تيساني ميتي أوكي فنيان بيرا خيساني ميتي جيجي قولين كيساني ميتي وأدبارين تيني جودا أوكي أورمون بكدور هنجرو أورمون بكدور هنجرو إنوما فرمان نجاف أفريقياتو أورومون أجن لا أركان فرمان نجاف أفريقياتو دورا نمني مانا في كل ليسة تنامات دماتي ميسي خيسان كل ليسة غازة إسين إبدا إسين كابسيفتن كان أورومون غازة تنكون ولال غرو نجياتو على جنتي إسي وليفي سناتن وليفي رحمة أبدا غازة بيتا إسان كيسا فرفرستاني كبريتا تنيتاني سوماليا قدو إتين ديدن كرا أورومو في دو بربادني يجور خانا نملي تولريت إسيني قدو هنجرو أوكي إبدا خانا خوفو جرو آدم فارحي آدم فارح ودر دبي دول أوروما واي دول كياغا واي دول أفرانقلو واي واتكون نولان كارتا لكن دول سومال انت ده كوريون مليه در دبي وحبا نكو مليهد تاريخ نكو مليهد وح الله واحد كل هذا هين مجرو رير غورا بعد هيدان رير غورا ني ما تكون تمدان اوكي رجع أدمشة دقتين كابني أتكدقتين representative of the people أتكدقتين محي أتكدقتين دا صراحة أنا تسوق قبستين الدولة لحق الشتين درنبي قوة دي كريمي سنسدان أوراما وحي آمين سانتا إمكا مريكا مركا تماديد أو شرعي مريكا كاهداد هايستين أو شرعي جوجا أقوان إيو جرشة دا أولاد هاي you can run for Congress for senator for anything أوراما نساسي آمين سانتاي because we are gada kids أناغو أرور جدان هاي كاسان آمين سان هاي إن كستود أوراما أدلدح دقنتين قول أوراما دقنتين you have right to run for the office okay كاسي لكن إذن كالا كمار دقنو dadka aad ka soo xiseen afarto ay ka soo eridan deegaanka afarta oo dirdhabaad dhex keenteen dadka aad bosaaso aad ka keenteen oo reer Jabuuti baasboor Jabuutiana wato oo aydiga dirdhaba aad wada siiseen oo dhahdeen markuu election ku yimaado wala vote garayn referendum it's not going to work that way it's not going to work okay dirdhaba referendum la sameyn karo iyo la sameynaya ma jirto Dirdabe is part of the Oromia. Okay? That's how we go. Mela hadda at soo gagasheen hurso. Maxay error iyatana dahdin. Just give me a year. Ay marka horena waa niisay sheegay. warqad waad saari kartiin dirdabe annagaala waad ku heesi kartiin waad ordi kartiin waad farxi kartiin laakiin ma heli kartiin baarin dhahay. مهلي كرتين ماشان هذا أتشيغانيسين أد مقاعدة يريرينيسين let me give you about 6 years if it's longer 1 year okay نينك استبا مير ودقين يهي ولي يهي باجرت لكن عدا حشمة إيا جعل جرو ولا يسلح دقنان كرا okay professor de journalist de historian habeen darar soo baxay oroma caayay oo yareynaya maxaad u ooyaysiin annagu inta Soomaaliya nimina dalkayga way maanu oran maqdisho inta tagnay soo dalkayga way maanu oran Jabuuti oo mililik hal sano la inii saxeexay ba annaga la maanu oran
kaayaga maxaad u jiif laadihiin kaayaga markaad aragtiin maxaad dhiigaad u ooyaysiin illa isdhex deganaado xishma fiican ya hawaash wixii ka dambeeya herar wallahi qasab bay igu dilaan reerahan qasab bay igu dilaan markaad dahdin hadama iyo ilaa iyo mojo annagaale barigaad hub aad lahaydeen barigaad diyaarada aad wadadeen tankiye aad lahaydeen ay raash in garab taagneed dollar iyo alaab maraakib iyo diyaarada inigu soo degi kareen jirtayba waxba waad qaban kari weydeen waxba waad dhaqaaqi kari weydeen abdiisa aga ilaa iyo dirdhab intuu ilaa iyo hargeysa intuu yimid in garaacay wiil oromaa waay nin oromaa haddana millions oromo saasa oromo dhexdegan millions oromo saaso naftihooyin adag oo halgamayaala iyo degan ama Ethiopia ha aaminsanaadaan ama waxay doonaan ha aaminsanaadaan iyada jirtaa taasi laakiin dhul oromaa ay leedahay cididaa leeg lagama gooyin karo taasi waa la inii sheegay ninka dhahay dirdhabe it's part of Oromia it's no question baarlamaanka ka ku dhahay wacbiiso ma aha maxaad oromaad ugu soo raadsanaysiin maxaad oroma madaxaad uga fuulaysiin ragadaatiin abiima la dagaalantiina shacabka weyne oroma muxuu inii dhimay muxuu inii dhahay muxuu inii geystay waryaa oromada maad ku riyootaan oroma markaad seexatiin oo markaad dahdi oroma noo timiday ya geesiyaal baan nahay saasaad nooga cabsatiin waayno habeen iyo dharaar waxaad ka hadlaysiin waa orom ka soo qaad karamara media ka soo qaad eraraad dahdiin maxay midiyagiinoo dhani shaqa miyaanad lahayn idinku maxaad nabadiid u tihiin maxaad nabad aad u keeni laadihiin jacayl iyo ixtiraam halkuu jiraa maqdisho saad u gasheen arka burburiseen farfar baad isku kala saarteen annagu oromo haddaan nahay oromo we are one waxna kala saaraya ma jiro we are one nation annagu waxaan raadsanayna waa isla raadsanayna waxa waynana waan isla waayna laakiin isma baabin annagu intaad dhex gasheen baadad sii dheeraateen oo dhahdeen qabiil oromaa kanna waa soomaali kanna waa waryaa oromo waa oromo waxay isku dhadhajinina laakiin anu haddana waxaan inii sheegayaa dabkan aad wadiin baktiya dabkan aad wadiin baktiya dab aad shidaan xamar sida u gal waad arkaysiin halkan laakiin kuma guulaysanaysiin taasi waaye direen dhawaatun tanamni cufti booyuuf kanat imimmaan itti gayyaasan tagana maagalgala uu direen dhawaateenya jedhanii ogeessi isaanii hayyuun isaanii poolitishaanonni isaanii gaazexeessonni isaanii aktiivistoonni isaanii lafti nu fuutuu qabaanu gadhiisaa jedhantun akka abbaa qabduun beekanii kan oromoo irra duulaa jiru kana cufa jechuudha keenyammoo waslaataan tokko waan inni barreessu laallee garraa jechuudha warra hadooddi ummata kanaan qabne ummata oromoo ittiin naggadachuu malee ummata oromootiif hadooddi hin qabne teetiin arkaa jechuudha akka tahanii laalee arkaa jechuudha nama sirra lolu jiru lola sirra labsu jiru akkas jaarmee siyaasaatti akka ministeera fayyaa naannoo kililii shaniitti akka hawaasa isaanii biyya alaatti ummata oromoo jedhanii xalee adda addaa irra baasu jiran ati eenyutu dhaqinaa kadhadhu siin je eenyutu si ergate manguddummaa gaafa feete amaaraa fi oromoo jidduu manguddoo taata odoo faannoon nama fixu jirtu silaayisu oroo faannoon rawaaniin eegulleen qabu'an oroo faannoon waa takka wanni oromoo gootus hin jiru wanni oromoof gootus hin jiru orphan jechuudha they are just the losers okay garu gaafa ummanni fi hayyoota biraatiin akkasitti xiqqaatu deebii kan nuuf namarra jiraata malee dhimma siyaasaa teessaniitiif jettanii oromoo lafa qabu oromoo lakkaa isin arrabsanii hin deebisinaaf calja'a jechuun kun waslaattummaadha ani waan oromootirratti
hangan takka compromising godhu. Oromummaatu waa cufanaa dursa waan ta'eef. Oromummaan anaaf jaarmee siyaasaati oli. Oromummaan anaaf waraan abbaa fedheeti oli. Yoo oromummaan jiraatte san cufti jiraata jechuun secondary dhahaan. Garuu oromummaa miilaan irra deemne abbaan fedhe waan ajoo galii siyaasaa teenyaa galmaan geeffanna ka'ettan. It's not gonna happen. Okay. Gaafa warri ONLF waraqaa akka jaarmeetti Oromoo irra barreessan Orofaannootu wajji dalaynaa kootta akka feetanitti Oromoo arrabsaa jedhaniin. Gaafa kun waan ni ja'u Oro Amaaraa kadeetiitu arra Orofaannoo arraa ta'e jechuudha. Kun Oromoodhaaf khasaaraa malee bu'aan qabu jechuudha. Khasaaraa malee bu'aan qabu. Suuta silaa jettanii gaariidha. Yoo suuta deemanii suuta qoreen nama waraantii jedhan. Amma leenca tokkootu dheengadda waajee leenca silaa jechi leencaa beekaa leenca hoggaa halaalaa baroodu asin namni hollataa. Jecha dheengadda Abdii Raggaasaa jee fuutanii namicha Hindii YouTube'itti ergitanii jechuudha. YouTube namicha Hindii ka YouTube qabu ergitanu erguu baattanu Abdii Raggaasa jala muree isinii hime. Humniti kaabaata waltaatee dhufte Oromiyaa weerartu hin jirtu. Achuma kaaba sanii waliin galtan malee. Kun ejjennoo Oromoo ta'uu qaba. Humna kaaba qonyarra kaayyannee akka harqoota gabrummaa finnee Oromoo irra buufnaa Oromoo fitti sindiisu hin jiru. Irraa waccan barakana jee barakkas jee barinni diinaaf dara diina daran ka isin daran diina dalagu hin jiru. Qoree isin qoree kalloo jalaati. Ta'uu irra taa'an nama dirtuu jechuudha. Akkasii Oromoo nagee oolaa waan lafa Oromiyaa wanni dirree dhawaatun oowwituudha dirree dhawaa ijarra dhaabaa gabaabuma.